Ofii keetii kan gadi baatee obboleettii kadhatee kennette. Ofii keetii kadhattee obboleettii kee kennite ta'uun mala. Kun dantaa keeti. Hin jiru kun maatii koo keessa wanta akkanaa hin jiru. Nam tokko mana keenya keessaa dubartoonni heeruman hedduu, tokko heerumtee duute, tokko lubbuun jirti, tokkos lubbuun jirti, tokko kunooti. Takkaa nama kadhannee kennee hin beeknu. Kadhatee nurraa fuudha namni. Akkuma namaatti, akkuma aadaatti, akkuma seeraatti jechuudha. Inni kuni mana keessaniif ta'a, bultii keessaniif ta'a, jireenya keessaniif ta'a. Isa Rabbitti anniise. Reedi, ani tokkoffaa gaafa ati manguddummaa natti ergattu deebiin narraa dhufe maali? Tokko. Lammaffaa, Rabbii jedhiitii dubbadhu. Rabbii ilmoo sii kenne, ilmoo duudaarra jirta, anis ilmoo duudaarra jira. Lammaffaa, gaafa ati ergattee boramtamuu galgala sana sii bilbilee Reedi jedhee kaafteeriyaa maqaa isaa naa waami, eessa si geesseen, konkolaataa kiyyaan maal waliin haasofni? Haqa jirtu lama dhaggeeffadhaa. Reedii sabiyyii mitiiti, nama waggaa 20-tii oli. Lama, gaafa ati maanguddoo natti ergattee lakkii Reedi siin jedhee kee kaafteeriyaa deemne, maalan siin jedhe kaafteeriyaa sanatti? Sadaffaa, ergati taasiftee kaate immoo waan kana, ergati kara biraatiin nikaa hidhattee kaate, maalan siin jedhe waa'ee Ummuu Firaa'ol irratti? Kanuma ummataa naa ibsi. Allammatas asitti sin barbaadu. Waa tokko wanta irraa haasa'u sin jiru dhimma kanarraa ofirraa arrabsuu malee. Qabeen waa deebisu Ridwaan waa tokko. Dhaggeeffadhu kadhalaa, obboleetti kiyya, dhaggeeffadhu, maanguddoo iyyuu nan barbaadu. Maali kana seenuu kooti seenuu Dhaggeeffadha ani. Barbaannee taa'etu basi dhaggeeffataa jira. Haqa ajandaan koo asirra deemaa jiru jechuudha. Walaa dhageeffannu yaa jamaa. Ani engaddallee live kiyya irra dubbadhee ture. Dhimma private, dhimma maatii kiyya keessaa miidiyaa irratti baasu. Sijjammar aslan durumaa an dhimmi maatii kiyya, dhimmi jireenya kiyya miidiyaa irra dhufuun na gaddisiisa jalqaba irratti. Eenyu akka fide hin beeku, maaliif akka dhufame hin beeku. Ani jireenya kiyya jireenyuma kiyyatti beeka, wanni miidiyaa miidiyaadha. Maaliif namni miidiyaa waan isaan galchineef isa galchu keessa gara. Amma gaafii ulfaataa na Ridwaan gaafatte asirratti tokko. Walitti qabdee nu deebista. Reedii gaaffii amma si gaafata. Xululle, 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 gaaffii na gaafatte Waa'ee bultii kiyyaa deebii natu argachuu beeka malee namni naan beeku. Mubaarak naan beeku. Xululle, hiree kenne ati xululle. Barbaadu deebisa barbaadu dhiisa. Maal maal nama nama naa bulchuu jira maatii keenya. Namni yoo cal'isanii mataa qabatan gowwamaa fi daa'ima wayii nama se'a. Ani miti, nama niitii miti biyya hoogganuu Xululle, danda'a. xululle, yoo deebisee deebisuu baate marakkoo jira. Abbaa fedheef deebisee, abbaa fedheef deebisuu baate. Dirqamaan gaaffii nama deebisiiftu moo maal? Jaartii biyya halkan gisee meeqa akka hojii bula akkasii hin feetanii maal jechuudha? Waa'ee maatii keetii akkam goote, maalii jettee, maal yoo isinitti hime, yoo isinitti hin himne maal fedhu? Wayi isin isin duratti fuudha gaafdu ammallee. Hin deebisiniifiyu, hin gaaffii takka hin deebisiniifiyu, gaaffii takka. Ani uummata akkamii hojii jira sana jettanii jettanii kana waa'ee bultii siree irraa na gaafatuuf deemtanii bar, siree irratti meeqa ciiftaa, meeqa maal, gaafiin akkanaa maali? Maaltu waa'ee bultii kiyyaa keessa isin galcha? Anatu oofatu jira, anatu mallaqa kiyya baasetiniin jiraachifadha malee isintu naa jiraachisa. Akkamitti waa'ee bultii kiyyaa social media irra na gaafattan? Mubaarak illee nan gaafatee waan akkanaa dhugaan hin beekte. Ati haati dhimmaatu iyyuu jechuudha. Ummu Firaa'olu hin beekti, galchite haasofsiiste. Maa akkana goote, maa akkana goote, hagam akka ati siidhaaf taatu ni beekti. Ani immootu dhimma private kiyyaa wanni miidiyaa irra fidee isiniif asitti afaan banuuf takka hin jiru. Namni waa takka naa godhu takka hin jiru jechuudha. Namni natti fuudhu hin jiru, namni narraa hiiku hin jiru. An ta barbaade fuudha, ta barbaade hiika, namni ilaallatu hin jiru. Namni yoo danda'e nama gorsa, yoo dadhabe immoo Tolee, kalaas. ofirraa dhiisa jechuudha. Quubsaadha Dhimmi kalaas, bultii galatoomii kalaas. Maali wannummaan isin bultiin ta'e akkamii akkamii akkamii? Maa wannoo NGO wayii keessaa guurtanii natti fiddeetanii dhala anatu jana janatee majjaana kiyya baase naa taata sii ta'a jennee wal gaafanne, wal filannee fuudhe malee namni na wajjin jana janee majjaana naa bitee na wajjin natti fuudhe hin jiru. Ta durallee yoo taate, tanallee yoo taate jechuudha, majjaana kiyyaan jana janadha, afaan kiyyaan jana janadha. Kanaaf dhimma maatii kiyyaa ammas nama takka hin galchu, abbaa kiyya hin galchu, haadha kiyya hin galchu, Mubaarak hin galchu, niitii wajji jiru iyyuu hin galchu jechuudha.